Ana akka obboleessa kiyya narra xiqqaa tokkotti ammas boruu iftaanifis bakka rakkoo nu hunda hirmaachiftutti wal bira dhaabbanna. Bakka rakkoon Oromoo nun hirmaachifnetti yoo barbaanne kolfaa fi gammachuu walitti hin dhufna. Kasanirra hafeen akka anaa hin daynee osoo attaak wal godhuu baanne, wal qusannee, namuu riskii ofii nyaataa yaaduma jedhu qabaa. Atillee nama geemii taphatuu miti. Sin jedhe tanarrollee dhalaa nuu fidi illaalla itti bohaarraa hudduu babbareedduu keessaa mana xana kun amma warra achitti hudduu babbareedaa lalaa waliin seksii dalagaa jira. Itoophiyaa guddiftee barate karaa aartiitiin, karaa seksiitillee ni agarra. Itoophiyaa maal guddise? Warra seksii dalagu warra biyyaati suni. Finfinnee keessatti akka itti dhaabetti hin duuban akka laabbatu nagarra irraa hin jirtu, hin qabdu ati Feesbuukii. Dhageeffadhu. Kanaaf atillee dalagaa ta'e oofi. Anillee achiisee ijoollee kiyya wajji kolfi. Sanarraa achi Kararra si kaayu. Gaafii wal Sirraa gaafachaa gabaabsa. ture. Humna Sirraa garsiisee gabaabsa. Sirraa gabaabsa. Sirraa gabaabsa. Dalagaa ta'e tarraanii san oofi, waan babbareeda nuufiti. Nullee asii uummata yoo feene wal fixaa, yoo feene wal kolfisiisa. Gaafa rakkoon akka hawaasatti nutti dhufte, akkuma siin jedhe, ani jaalalaan na jaalatanii na jaalatuu baatanii irra hin kaayanneeyyu. Abbaan fedhe na jaalate, abbaan fedhe na jibbee rakkoo miti. Bakka dhimma hawaasatti rakkoon qabu. Abbaan fedhe osoo maayya dhaqee bira dhaabadha. Bakka nan barbaachifnetti immootu uumaa rakkoon qabu. Nama bakka nan waamamnetti yoo hafe waan naan jedhani, yoo hafe na raggaxan jedhee dhaquullee miti, si galeemi. Nama waan godhu hunda keessatti ittiin seenufne, ani yeroo nama rasu ittiin seenahu, yeroo bakka gargaarsa hafuus ittiin gaabbu hin sodaadhu, yeroo dhaqullee sodaadheen dhaqu, si galee. Bakka natti fakkaate dhaqa waan ta'eef kanuma siin jechuu barbaada. Gargaarsa mucaa jettuu Nasralleen bilbilaan natti himtee turte. Gadda gargaarsa heddummaannaan beekamaan las jedhee, asillee gargaarsa jira, achillee gargaarsa jira, lamaanuu hafe. Samoon immoo yoo bakka hin jiru jiraate nutti yoo himtan dhaqnee gargaara. Mucaan baay'ee miidhamaa jechuudha ga'ee kanuma. Okay, galatooma. Gaafii itti aantu gaafii waa'ee gargaarsa shirkaatiin wal qabateeti. Akkuma takka gargaarsa shirkaa na gaafatte, garuu anis gaafii si gaafadha. Kana deebisaa akkasitti deebisaa isinii ta'a. Dura deebisi, maa hafte? Alright. Maaliif hafte? Yaa, waan hin hafeef hin qaba. Wani na hambise, laal, nuti amala tokko qabna. Amala keenyatti miidiyaan kun keetii malee, si harkaa qaba malee, haa uummataati. Tiktookiin keessa. Tiktookiin keessa. Dhimma uummataatiin itti fayyadamtan malee, dhimma keessan xiqqoo tokko keessa baattan malee, wanni isin gootan ka uummataati, uummataa isin dhaggeeffatan, uummataa isin jala deeman. Ka isin jibbus, ka isin komatus hedduu akkuma qabdan, ka isin komatuu fi garuu akka isin jibbutti hubattan. Mee gaafa nama kiyya keessaa namni lama block ta'e akkam jeetiin dhufameen? Bo'aan block ta'e narraa deebii naan jaa. Nan dawwalaaf bo'aanis ilaaha illa block ta'e tokko goote. Wallaahi nama Ati tokko tokko goote, ati takka goote, ta bira taanis takka goote. Akkaawuntiin kee baname kabira irratti bu'a maallaqni sii galee. Mee san Okay, keessa alaa kulli haal. Alaa kulli haal, amma. Hayyee, taanis takka goote, anis tokko godhe. Ati hordoftoonni kee nama 400 jala. Nama kuma Yaa, dhibba nama 360. Yaa. Namni lamaan sun boqonnaayyuu haa fudhatanii, kursirra jiranii eeggattoota ta'anii as gahii tana homuun gayanii jedhe warri abiyyoo baarabaa leegizee muuda deemu beeyta. As gahii matana maan dhufin. Galatoon ulfaatu. Reefus deebitee maal naan jette beektaa? Nama 400 kana keessaa namni 400,000 keessaa namni lama hafee naan jette. Namni Nama lameen lama. akkasii yoo naaf mataa ta'e hin dhufu. Wallaahi namni 400 sun, namni 400 an qabu kana keessa, 400,000 an qabu kana keessa mataan irraa naa dhaamnaan ani hin dhufu. Kana sammuu keessatti hima. Tole, hayyee. Maal Maa jennaan? keessan barreessite, maa keessan barreessite, ijoollee xiyya block goote, gargaarsi akka seeran deemu barbaadde, block irraa nama baasaa maan jedhin inboxii na barreesse. Si wayi blockii qofaan ni ragaxamnee naan jenneera. Aboo isin baasisiisa. Dhaabaa waan kana. Lakki, ni ragaxamnee, ni arrabfamne. Nuti maallaqa keenya uummataa kan inni arrabfamnaayi. Indee maal jechuu? Bakka ani isin hin dhiisu, ani isin hin dhiisu, walitti isin qabsiisa, maallaqa kana quba qabaadha. Orraa akkatti nuuf ta'a. Nuu bani mana keetu naan jedhe. Naa jalaa dide malee amma hinaaffaa biraatii fi ijoollee kan akkatti ragatu jiraaf mana nuu bani ni gargaaraa naan jedhe. Hin banu jeetan dide wallaahi lazii. Wallaahi lazii. No, Hinaaffaa isin moggaa fiigu jirutti fakkaata. Amma maaltu jira beektaa ibsisha. Gargaarsi guyyaa lamaan san ture tareera. Yoo akka carraa dhibee biraa karaa biraatiin naannawa biraatiin rakkoon biraa irratti malee ammatti atillee bakka diddeen banini hin barbaachisullee akkaawuntii illee ka uummataaf baname cufuuf deemna samoonni yeroo gargaarsi bakka bakka ol ga'e sanuma oma rakkoon qabu alaa kulli sababni kee yoo quubsallee ta'uu baatte nu deebifteerta garuu quubsaa miti. Ati akka dhuunfaa keetti yoo dhufte abbaan fedhe yoo hafe gaarii miti gaarii rakkoon qabu daraase hin inji ati nama tokko namummaa bira dhaabatta hawaasni kun hawaasa keeti. Dooktar, haa walii gallu. Silaa dhuftee bareeda ture yoo haftellee rakkoo miti. Ibsaan dhufee bar dirqama buusuu hin deemu bakka dhufetti dhiirummaas yoo qabeetti hin deemu fala. Sii galee angogogaa yoo dhufe namni kiyya kani an leenca sadiitti abdadhu yoo block ta'u kaan irraa sadi leenca jaha dhabe yoon dhufellee leenca 15 10 maaliin dhufee gargaarameera. Maaliin dhufee gargaara? Umaatu na aarsitanii anamma bar nama leefiliidha yoo akka tasaa gargaarsaaf jaame block hin godhu bar. Mutu godhee ittiin dhiftu gaafa isaan waa jejjan. Maaltu block fide? Akka akka akkatti amanna anama fakkeenyaa fi nama maallaqaan diktaatar ta'uu narratti ta'uu hin fedhu. Borus iftaanis yoo rakkoon birallee jiraate ani giiftara jedheetiin aslitti wannoo jira taanaan gargaarsi mana biraatti haa ta'u malee ibboon lokaal. Faamilii tiyya tiyya block ta'a bara ani ijoollee anaa waggaa dheeraa kennan gaafa yaadan wal dhabnee as jala afaan banan bilookiin ari'a amala kiyya sun namni obsa garagara. Keessattuu ammallee maal siira beektaa? Keessattuu keessattuu giiftarri xiqqooma mataanatti dhaabnan an arraba miskiina danda'a malee arraba haftaami hin danda'u. Arraba haftaami ijoollee waggaa 3 waggaa 4 natti miidhaman gaafa isaan akkana godhi kana hin jedhin kana godhi jedhan akka barbaade godha jedhanii hin didanii ba block nu mi abbaarraachu. Akkasi gizee biraatiif. Rakkoon qabu gizee biraatiif dirqama bar gizee biraatiif Hin banu. Isin hin barbaachisu yaamicha isin hin barbaachisu uummata waan ta'eef waliin qabna uummata keenya haadha abbaa. Rakki rabbi rakkisini. Giiftara nu arrabsaa uummata keenya gargaaru rabbi uummata keenya rakkisin leenca isaa hudduu keessaa akka ta'e abbaa. Ammas dhaggeeffatu gaafiin lammaffaa gaafiin qaba gaan sana si deebisa jeetina quubsallee taate quubsaa ta'uu baattallee akkanatti waan jirtu adda sii baase uummataafillee kana dura dubbadhee jira. Nama 4000 irrattis dubbanne. Gaafiin itti aantu ati eka kashirkaa cimina keetis irratti agarsiiftee ijoollee hatta haga Saudi Arabiyaatiin Katariin Dubaayin ukkee irraa kaasaa waan argitan fidaadhisitti jette gaafa karaa argeessan maaliif akkasitti qub tokkotti dhaabdee nullee qub tokkotti dhaabdee maallaqa sanii illee argisiisinii akkasitti akka ifa goote waan ifa tokko ifa goote amma gaafa kashirkaa riisiitii argan ibsas irraa nu goote gaafa karaa argeessan maa akkasitti nu ukkaamsiti. Maaliif akkasitti ammas ijoollee biyya Arabaa jirtu koominiitii bakka maraa qabanii irraa hin guurinii isinirra dhiibne gaa'ee yoo waliin. Maal kofalta si doktor? Maal kofalta? Bara shakkii biraa bara. Yaa wal qixxaasumatti tokko kuni. Tokko. Sani sani amma faamilii matee ta block taane jettu sana balleesse sanillee akkan akkas hin goone. Haya. Maal beektaa gargaarsa ka uummata Harargee kana jalqabumarraa mana sanitti gargaarsi hin